Oromoo. Oromiyaan nagaa akka taatu yoo feetan, yoo akka Oromiyaa keessatti nageenyi waaraa bu'u barbaadan, ijoollee Maccaa fi Tuulamaa tana walitti araarsaa. Maccaa fi Tuulamaa walitti araarsaa. Itoophiyaan guutuun nagaa akka taatu yoo barbaadan, ijoollee Maccaa fi Tuulamaa tana walitti araarsaa. Maaliif yoo jette, ka lafarraa loluuf ka qilleensaan lolus, ka biyya bulchuuf ka bosona bulchus jaruma kana lamaan. Warri kuuni kaartama taatanii ittiin taphatamu jirtan jechuudha. Kaartama jechuudha. Kana yoo jedhu ufuma cinaa laal bulchiinsa aanaati bulchiinsa ganda keeti kijibaa miti kun dhugaa jirtu. Kanaaf nageenyi Oromiyaa ka dhufu eda'aa kana lama walitti araarsuudha. Nuti dur ka beeynu eda'aan manuma keessaa daabboma farra wal lola. Oromootuun amma jabaatteeti angoo irra wal loluu eegalte. Kanaaf nageenyi Oromiyaa nagahaaf nageenyi haadha Oromoo ka deebi'u ijoollee Maccaa fi Tuulamaa tana walitti araarsuudha. Gabaaba dubbiin. Oromootu wal fixaaraa, Oromoo wal fixaaraa waan jedhu kana Oromoo guutuun gayinaa dubbii tana. Gara hundattuu humna kana hoogganee ka sochoosaa jiru jaruma kana lamaan. Gabaaba dubbiin. Dhara yoo jette mee ragaa waliin naa dhiyeessi. Godinaalee Oromiyaa biraa keessatti attiyyuu namni ilmaan ofii dhalchee wal bulaan jiru jechuudha. Poostaan bulaara, poostamaan itti erganii abbaa qabatamaan waan caasaan gubbaa ajajni gubbaa itti kenname raawwatutu biyya bulchaara jechuudha. Kaan fakkeenyaaf jesti akkuma sooqiddaawii keessa bubuufata yoo ta'e malee. Kanaaf nageenya Oromiyaatiif ijoolleen Maccaa fi Tuulamaa walitti araaramuun nagaa Oromiyaatiif bu'aa guddaa qaba. Ijoollee tana lamaan Oromoo walitti araarsaa. Boorana itu abbaa walitti araarsi. Abbaa Gadaa Boorana Arsii itu humban baasoo dullachatti gabba ijara tana walitti araarsi minas hin jedhe dubbiin achuma jirti. Kanuma dubbii tana namuu hima beektan dubbachuun feetan garuu yoo akkanat dubbanne malee dhugaan rakkoon ummata keenyarra gahaa jiru mul'ataa hin jiru. Kanaaf jara kana lamaa walitti araarsinuun jedha. Galatooma.